Yee gurbaa. Oo yeeko. Maqaa keenyu naan jetteeyyuu. Mollaa dhaqa. Qubee caarratti dabali. Eloo naafiiko. Oo abbaa koo. Namichi tokko karaa irratti na argee maayyim jedhe maal kootu maayyimii fakkaataa garuu. Fuula sana argee maal akkasii jedhu barbaadere. Naafi waan ansiin jedhu faallaa sana deebista. Bishaan. Ibidda. Samii. Lafa. Qaxalee taateetta mucaa cimaa. Mucaa lafaa. Xumure. Calqabeera. Xumureeran jedhe naafi. Calqabeeran jedhe taare. Cufi bilbila saree. Baneema adurre. Naafi jaalalli yeroo keenya tasa ture ijaan qabu inni yeroo keessanii akkamidha? Nama mana yaalaa deemee lallame konkolaataa kee mama kee fi uffata kee dhaabbatee laalaa jira. Eloo naafi dhagaan inni gadda jaarsi buusise sun yeroo lakkaa'u tokkitti irra deessa dhaqee. Ofii kee lakkoofteetta. Wayne. Gurbaarra maal taateet barumsa barfatte? Jaarsa wayit birrii dhibba gate. Atoo barbaachisisaa turteere? Laakki birricha irra dhaabbatteen. Abbaan kee mindaasaa birrii 2,500 fudhatee harmee keetiif 2,500 kenneefi maaltu afaafisa? Dadhabina laphee dhibbaa dhiigaa kana malee maaltu raaf? Eloo naafi shaarkiin jecha biraatiin maal jedhama? Shaarkisa dhiiraa moo shii dubaraa? Laakkisa dhiiraa. Shaarkii dhagaa. Iseen dubaraa hoo? Shaarkii irraa dhagaa. Naafi gaaffii tokko si gaafadhu. Maarree oo na gaafadhu. Echituu oo maa inni? Kana bishaanikaa. Echituu ida'u echituu oo. Coroo kakaa. Echituu ida'u echituu no. Galaane kaa. Mana laaltu maqaa kennu moo? Naafi barreeffamni kun maal jedha? Kummoo? Hanqinaa uukaa. Qubee kaan illiqinfamti. Nyaata booda moo nyaata dura? Naafi garuu gaa'elli mana fincaaniti. Warri keessa jiran ba'uu barbaadu. Warri ala jiran immoo itti seenuu barbaadu. Maa inni garuu wanti isa? Ati immoo lamaasaa kana agarte balbala mana fincaanii ta'uu keetika. Naafi saaxinni reeffaa birrii 4,500 galeela waaqni umurii keenya nuuf haa dheeressu malee. Maaltu si laallata atiin kaffaltu? Eloo naafi dhumni biyya lafaa yoom akka ta'e beektaa garuu? Maalittaan sii beeka? Guyyaa si teessisee dhuufuudhaa yaaltu sana. Ambii nukuleen waan uftuu sitti fakkaate. Eloo naafi. Ooyeekoo. Moodelistii ta'uu koo beektamiti garuu qaamni koo akkatti ishiin bareeddu kannaa jijjiiramaan dhufe amma. Dallaa iyyee sanatti fakkaatta. Eloo naafi koo. Oo bullookoo. Dhageessee ta'uu ta'e baay'inni harroota Itoophiyaa keessatti miliyoona 8.8 galanii. Rabbi si naa baay'isuka obboleessa koo. Eloo naafi makiinaa koo sana nama narraa bituun nabiyaan illee 69,999 jedheen namuma garagaree na laaluun dhabe. Akka gootu. Baatii sii tarsaasite abaaboo keessa dhaabi. Maskootii sii cufite basootti rukutu. Gurguritti dabalite qiqqiliitti nyaatu. Mucaan inni bilbila koo hiriira taaksii irratti na nyaatte garuu jechuudha. Umuriin kee miiskoolii gadi haa baabbatu. Jireenyi kee vaayibireet moodii irra haa ta'u. Rakkinni kee akka kontaakti liistii haa baay'atu. Suurri siin ba'i jijjiiramni kee filaayit moodii irra haa ta'u. Offlaayinii ta'e. Hangubadde. Biraan naagaa nama bilbila keessan siin jalaa bade.